كين فقود امزيزوس إن شاء الله صبرين قهما إن شاء الله صبرين قهما يا جولي سلاما قامكو كيسوكو بسم الله الذي أمرنا أن يتق الله حيث قال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وبعد. أولا كبجمتو تأردفتو تميديا كينيا بكا جرتن هندت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نجيني ربي قداسين الرهاجرات سنين ججا سغنتان يوكام متدرين هرد قبط سنين بيادة مما يتعلق بتقوى الله وان صدا ربي تررعو ججار متدرين هرد قبط سنين بيادة وان صدا ربي تررعو صدا ربي ججو تمالي akkamitti rabbiin sodaannaa akkamitti sodaan rabbii nama argamti waan jedhu gabaabinaan waliin laallaa akka bakka jirtan hundatti nu dhaggeeffattan kabajaadhaan sin gaafan. Rabbiin keenya guddatee ol ta'e aayaata isaa kabajamaa keessatti waqta nuuf dubbatu ba'da a'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا ورنت أمنتن ننجد ربين يا ورنت أمنتن نصداتا حق صداتي يا نصداتا ننجد كناف كبجمتو تدقيفتو تكينيا ربي كينيا صداتو كم sodaa rabbii jechuun qallaalii miti bakka deemnutti bakka teenyutti qaamaa qalbii keenyaan hojii keenya kullii keessatti rabbiin sodaatu qabnaa siniin jedha. Maaliif jennaan dalagaan sodaa rabbii hin qabne akkasuma hojiin sodaa rabbii hin qabne faayidaa hin qabduu jechuu. Rabbiin keenya aayaata isaa Qur'aana isaa keessatti bakka hedduutti aayaata waan sodaa rabbii dubbatu kana irra deddeebi'ee nu dubbataa jechuudha. San keessa aayaata amma siniif dubbadhe kana aayaanni lammaffaan yaa ayyuhalladhiina aamanuu ittaqullaha waltanzur nafsun maa qaddamat ligadin wattaqullaha innallaha khabiirun bimaa ta'maluun. Yaa warra natti amantan nuun jedhe. Yaa warra natti amantan faaruu yookaan maqaa bareedaan tolchin waama rabbal aalamiin. Abdallah bin Abbaas namni jedhamu radiyallahu anhu wa ardaa yoo sifa rabbiin akkaataa itti rabbiin mu'mintoota waamu kan aayaata rabbii keessatti tafsiira isaa keessatti dubbatu sahabaan nabii keenya alayhi salaatu wassalaam yoo jecha rabbii yookaan yaamsa rabbii kana yaa ayyuhalladhiina aamanuu jecha jedhamu kana dhagaan jedhan rabbiin keenya maaliif akkasitti bareechin waamee laata jedhanii aayaata rabbii isaanii sirriitti dhaggeeffatu jedhan. Kanaaf isinillee kabajamtoota dhaggeeffattoota miidiyaa keenyaa sirriitti gara aayaata rabbii kana gurra qabuu qabdan. Rabbiin keenyaa guddatee ol ta'e yaa warra natti amantan na sodaadhaa nuun jedhe. Sodaan rabbiin nurra haa jiraatu. Bakka hundatti rabbiin sodaatu qabna. Sodaan rabbii jechuun waan rabbiin irraa nama dhowwe irraa dhowwamanii waan rabbiin itti nama ajaje hojjetuutu haadha yusammaa bitaqwallaahi azza wa jalla. Kun sodaa rabbii olaanaa sodaa rabbii guddaa jedhamee waamama. Kanaaf waan rabbiin keenya itti nu ajaje jabaannee hojjennee waan rabbiin keenya irraa nu dhowwe hunda isaarraa dhowwamni rabbii keenya sodaatu qabna. Erga sodaa isaa taansee jedhe ammallee rabbiin waltanzur nafsun maa qaddamat ligadin
haalaaltu nafsee waan guyyaa boriitiif dabarfatte nuun jedha. Waan guyyaa boriitiif dabarfatte nafseen haalaaltu nuun jedha Rabbiin. San keessaa sodaa rabbiitiin rabbii keenya bira waa kaachuu qabna. Rabbii keenya bira waa kaachuu qabna sodaa rabbiitiin waan bor yoo rabbiin bira radhe ittiin milkoomnu jechuudha. Wattaqullaha inna Allaha khabiirun bimaa ta'maluun. Irra deddeebi'aa ammallee rabbi sodaadhaa. Rabbii waan sin dalagdan waan sin hojjettan ni beekaa nuun jedha. Kanaaf obboleewwan keenya rabbii keenya haa sodaa. Rabbi bakka hundatti nu arga. Bakka hundatti waan nuti dalagnu ni beeka. Qaamaa qalbiidhaan sodaa rabbii qabaachuu qabna. Akkasuma ammallee rabbiin suuraa biraa keessatti beenuu dubbata. Suuraa baay'ee keessatti. Kanaaf obboleewwan keenya yoo isin na sodaattan rizqiillee isinii baas waan sin nyaattanillee waan sin dhugdanillee sinii kenna nuun jedhee jira Rabbul Aalamiin. Kanaaf sodaa rabbii qabaachuu qabna. Sodaa rabbii qabaachuu qabna. Sodaa rabbii nurra jiraachuu qabna. Kanaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota miidiyaa keenyaa wanni asirraa isinii darbaa jiru kun akka isin ittiin dhaggeeffattanii irraa fayyadamtanii kaatanii akka isin irraa wal fayyadanuuf. Kanaaf dubbiin akhiraa jajjaba obboleewwan keenya. Kanaaf jajjabaannee wala haa jabeessinu. Jajjabaannee fuula miidiyaa hundaarratti waa'ee amantaa keenyaa kana hordofnee rabbii keenya waliin jiraachuu qabna. Zamana akhiraa kana keessa sodaan rabbii akkaan xiqqaatee jira. Zamana akhiraa kana keessa sodaan rabbii akkaan xiqqaatee jira wallaahi. Hojii keessatti ta'ee, ibaadaa keessatti ta'ee, waa hunda keessatti akkaataa karoorri namni ittiin jiraatu hunda keessatti sodaan rabbii baay'ee tokko xiqqaatee jira waan ta'eef rabbiin haa sodaannu obboleewwan keenya. Rabbiin haa sodaatu. Kanaaf sagantaan har'a isinii dhiyaadhee dhufee asirrattan isinii dhaabaa. Kanaaf jajjabaadhaatii wal jabeessaa isiniin jedhaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Shukran. Keenya fagoo deemsisus inshallah sabriin gahama. Inshallah sabriin gahama. Yaa ijoollee